waaqayyo haa galatu. Waaqa natti gargaaree isinillee gargaare maqaa isaa haa galatu. Tokkoon deemee si golfadhe waan hin dandeenyee fi haadhotiillee abbootiillee kwaariillee isaanii jirtoole dhaga'ee waan ta'eef yoonya ammana yoonya kun immoo isa na gargaaree akkuma obboleettiin biyya jette waaqayyo ilma naa kenne ilma jechuun ilmee naa kenne walumaa qabee suuqiin bitan waaqa maqaa isaa galatu. Waaqa namaa kenna ilmeen kabaja waaqa maqaa isaa galatu. Kana yoo dubbatu kana keessa kan qalleele waaqayyo sii kenna waaqa maqaa isaa galatu. Isii suuqiin binne isii waldaan jaalamee namaa buusuu hin dandeenye waaqni naa kenne sana bara galateeffadha waaqa maqaa isaa galatu. Inni kun immoo waaqayyo akkas jedhe haadhotii isin dura ta'e kana gidduu jiraanne duri gisee waa dubbatanuu warri keenya waan eegganneetu azaabi hulluu qabaafatanii waan tokko kennaa sodaatan waaqa maqaa isaa galatu. Bituu geera hulluu dhugaatii haadhotiin kenna waan ta'eef nu qopheesse dura kana boolla qoteera yennaani meeroota jala hulluu maali hulluu dhugaadha garuu nuu xaqqameera waaqa maqaa isaa galatu. Kanaaf obboleettiin xiyyaa manaan dura dubbatteellee isaa walakka jeeqnee karoora diinaatti jira waaqni si gargaara. Gidduu kana ba'aa jedhani gidduu sambaane isaan fakkeenyaaf meeroota gidduu baane malee bobaa Yesuus jala baane anillee waaqni nagaan na gargaare obboleeyyan isaanii waaqni akkana jedhu bakka nagaa waaqayyo nu gargaare isinillee gargaare nama dhaanu tolchee maqaa isaa bara baraan kabajamu.
Isini adunya kita. Mungkin ada baka. Isi ebinir. Mana abinira? Wala. Dia. Adunya. Eba kita. Mati besanjana. Eba besanya tadi. Jangan kita. Hera berjata kita. Ada berjang besuatu kita. Mana ada besuatu kita. Isini kaya, maka Yesus itu. Karena nalar itu betul itu. Makanya terasa